ture. Sana booda poolisiin hooggantoota mana amantichaa akka haasofsiisuuf yaaleera. Homaa bu'aan buusne. Irene sagalee kana hir'isuuf dallaa biqiltuu irraa tolfame ijaaruu yaaltus homaa garuu akka bu'aa hin buufne himti. Foddaan kutaa ciisichaa Irene balbala mana amantichaatti galagalee jira. Achi keessatti haasaa walii dhaga'uunuu baay'ee cima. Yeroo anaa fi maatiin koo mana kanatti galle ilmi koo inni hangafaa umriinsaa ganna 6 fi walakkaa ture. Kanaaf harmee waca baay'eetu jira jedha ture. Rafuu hin dandeenye jedhee himata ture. Kutaaleen ciisichaa hundi gara mana amantichaatti aananii waan jiraniif waca hir'isuuf jedheen saaloonii keenya gara kutaa ciisichaatti geeddare. Naannoo mana Ireneetti hangi wacaa yemmuu safaramu deesibeelii 90 akka ta'e mul'isa. Deesibeeliin safara waca sagalee idil addunyaatti fudhatama qabudha. Naayiroobii keessatti gorsaan to'annoo faalama wacaa Obed Munene hangi wacaa mana Ireneetti safarame kun dachaa hanga wacaa eeyyamamuudha jedha. As Keeniyaa keessatti sadarkaan wacaa deesibilii 45 irra caala. Guyyaa irratti waci deesibilii 45 caalu fudhatamaa miti. Halkan ammoo deesibilii 35 caaluu hin qabu. Himata irratti dhiyaate kanarratti mana amantaa Jesus is Victory Worship Center irraa lubni Luciyaan Nizookii sagalee waraabamuun alatti akka BBC'tti himtetti waldichi hanga wacaa hir'isuuf wanta danda'u hunda godheera jetti. Akkasumas lakkoobsa sagantaawwan torbanii waldichaa hir'isuu isaanii himteetti. Irene himata mana murtiitti dhiyeessiteen manni amantaa kun naannoo sanaati akka bu'uuf ajaja akka kennamuuf gaafatteetti. Sadaasa 2022 keessa bulchaan Naayiroobii Joonsan Sakaaja naannolee manneen jireenyaa jiranitti halkaniin manneen dhugaatii fi kilabiiwwan sagalee waca guddaa qabu akka hin uumneef qajeelfama dhorku baaseera. Lammiileen Keeniyaa qajeelfama dhorkii kana keessatti manneen amantaas akka seenan gaafataniiru. Ta'us garuu bulchaan kun manneen amantaa naannoo manneen jireenyaa jiran akka hin cufne himuun ta'us garuu manneen amantaa yaaddoo uuman waliin haasaa akka taasisu beekseera. Amma jiraattonni Naayiroobii hedduun haasaa bulchaan kun waldaalee manneen amantaa waliin taasisuuf waadaa seene irratti bu'aasaa eegaa jiru. Akkasumas naannolee mana jireenyaatti callisni akka deebi'uuf abdiin eeggachaa jiru. Dhaggeeffattoonni oduu ispoortii san dhageessifnaa jijjiiraan taphattoota kubbaa miilaa galgal kan dhumu jijjiiraan kun maanii kilaboota kan faatti eenfa fudhataa haasofsiisuu irratti waayilikii Zalaalam Taaddasaa biraatti argama. Zalo menu basis transfaan kun yookiin jijjiiramee taphattoota kun maali eenfaatu club kam deemu. Tolee galatoomii asilii jijjiiraa taphattoota ji'a majjee kanarratti kilaboota Ingilizii keessaa Cheelsiin adda durummaatiin irratti hirmaataa jira. Maallaqa guddaallee baasee jira. Haga ammaatti taphattoota kan akka Maayilaaw Mudrik Shakhtar Donetsk irraatii gara paawundii miliyoona 89 mallatteessee jira. Beeniyoo Baadishiilee kan jedhamu Moonaakoo irraati taphataa sarara ittisaati paawundii miliyoona 35 David Daataaroo Fofana Moolde irraati hagi maallaqaasaa hin ibsamne. Andree Saantos Vaaskoo Dagamaa kilaba biyya Biraazil irraati akkasuma maallaqaasaa hin ibsamne. Jaao Feelix Ergisaan Atileetikoo Maadrid irraati Nuuni Muudii KPSV irraati paawundii miliyoona 29 mallatteessisee jira. Kanaaf Cheelsiin kilaboota Ingilizii kan caalaa irratti hirmaataa jira. Garee isaanii taphattoota 11 guutuu kan jijjiiran fakkaatu. Leenjisaa isaanii Graham Potter jalatti bara dhufu bifa haaraatiin jijjiiruuf abbaan qabeenyaa Chelsea Ted Boehly taphattoota haaraa kilaba isaaniif mallatteessisaa jiru jechuudha. Oduu jijjiir taphattoota kanirratti namoonni guddoo Chelsea irraa haasa'uu jira. Is caala ammoo namni guddoo irra dubbatamaa jiru Enzo Fernandez jedhama. Zalaalem Enzo Fernandeziin eenyu maaliif akkan barbaadama ta'e? Enzo Fernandez taphataa Benficaati kilaba biyya Portugal taphataa ganna 22ti. Maaf
akkana barbaadamee kan jedhu gaaffii namoota hedduuti. Sababni isaa Enzo Fernandes gahumsa guddaa argisiisaa jira kilabii isaa Benfica waliin. Benficaan hirmaannaa Champions Leagueef akka darbu kanneen gargaaran keessaatiin nama tokko. Dabalataan taphataan kun taphataa biyya Arjentiinaati. Kanaafuu yeroo Arjentiinaa waancaa addunyaa injifatte gahee inni taphate baay'ee olaanaa ture. Kanarraa kan ka'e pirezidantiin kilaba Benfica Rico Stan taphataa kana ji'a majjii kanatti gadhiisuu akka hin barbaanne irra deddeebiin ibsanii jirani. Gara yuuroo miliyoona 120 kaffaltuu jedhanii jiru. Chelsean gara 100 kana durallee kennee jira. Ammallee itti dabalee taphataa kana ammuma mallatteessisuu barbaada. Chelsean alaatti Arsenal maankee jirti. Arsenal taphataa Brighton Moses Caicedo mallatteessisuuf ammallee irra deebiin paawundi miliyoona 70 dhiyeessee jira. Taphataa biyya Ecuadoridha. Kunis Brighton keessatti gahumsa guddaa argisiisaa jira. Ganna 21 ammuma mallatteessisuudhaatiif akka barbaadan Arsenal ibsanii jiru. Jaao Kanseeloodha odeeffannoo ajaa'ibsiisaan har'a dhagaame taphataa sarraa ittisaa cinaa kan Manchester City Bayern Munich taphataa kana mallatteessisuuf xumuraarra gahaa akka jiru ibsamaa jira. Manchester Citytiin baha jedhameen eegamne bakka kanarratti Bayern Munich keessaati Mazraoui taphataan jedhamu miidhamee jira. Pavard ganna dhufu kilabicha keessaa gadhiisuun isaan oolu waan jedhameef Bayern Munich taphataa Manchester City kana mallatteessisuuf waliigalteerra gahaa jira. Medikaalarrallee har'a seenuu danda'a jedhamee eegamaa jira. Odeeffannoo har'a bahin Everton bakka leenjisaa Frank Lampard Shindahikiin leenjisaa Barniley duraanii har'a akka qacare beeksisee jira. Galatoom Zalaalee. Galatoom Yasile. himameen jiru. Yeroo itti aanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee tahan manneen barnootaa keessatti sagantaa nyaata barattootaa jalqabsiisu bu'uuraalee misoomaa fi piroojektota gurguddoo akka xumuraman gochuu irrattis hoggansa cimaa akka kennan himamaaf. Amma erga US gahanii guyyoota muraasa kan ta'e obbo Taakkalaan addatti yaada BBCf kennaniin fuulduratti siyaasa Oromoo irraa hin hafuu yaada jedhu kennaniiru. US erga gahanii guyyaa muraasa ta'us miidiyaa hawaasaa irratti dubbii ijoo waanti ta'e isaan mudateera. Mormitootni isaanii qaamaan arganii yoo balaaleffatan viidiyoo waraabame miidiyaa hawaasaa irratti qoodameera. Viidiyoo miidiyaa hawaasaa irratti qoodamaa jiruun walqabatees irra hedduun obbo Taakkalaaf kabajatu ta'a jechuun deeggarsa isaanii yoo ibsan kaanis ni malaaf yaada jedhu qoodaniiru. Obbo Taakkalaan jalqaba siyaasa Itoophiyaa keessatti gurra kan horatan aangoo naannoo Oromiyaa irraa wayita turanii fi dhimma maaster pilaanii qindaa'aa magaalaa Finfinnee irratti mormii dhalatee ture walqabateeti. Bara 2014tti mormii maaster pilaanii qindaa'aa lafa babal'ifannaa Finfinneeti jedhamee mormii guddaa dhoosetti sadarkaa hoggansaatti nama dura dhaabbannaan akka jiraatu kakaase jedhamu. Bara 2018tti jijjiiramni hanga dhufutti obbo Taakkalaan hogganaa biiroo geejjiba naannoo Oromiyaa ta'uun tajaajilaa turan. Sana dura immoo magaalotaa fi biiroolee Oromiyaa keessatti sadarkaa hoggansaa adda addaarra turan. Obbo Taakkalaan ministeerri muummee Abiy Ahmed aangoo muummee ministeerummaatti erga dhufanii sadarkaa kantiibaatti aanaan waggoota 2 ta'uuf bulchaa magaalaa Finfinnee turan. Bara kantiibaa turan Irreechi Malkaa Finfinnee waggoota dheeraa booda yeroo duraaf Finfinneetti kabajame. Caaseffama hoggansaa magaalittii madaalawaa hin taane sirreessuuf akkasumas Oromoon magaalittii faayidaa argatu malu akka argatu hojjetaniiru ittiin jedhu warri isaan deeggaran. Finfinneerraa qaamolee dantaa addaa qabna jedhanii himatan walitti siqsuu fi bulchiinsi isaaniis hundaaf akka ta'u argisiisuuf tattaaffii godhanis deeggarsa jiraattota magaalichaa guddoo argataniiru. Haa ta'u malee dhimma manneen waliin jireenyaa waliinii fi lafa wajji wal qabate kanneen dantaa dhuunfaa fi saba ofiif oolchan jechuun isaan himatanis jiru. Jijjiirama ministeerri muummee Abiy gaggeessaniin waggaa lamaan kan ammoo ministeera albuudaa fi enerjii Itoophiyaa ta'aniiru. Torbanoota dura ministeerri muummee Abiy obbo Taakkalaa dabalatee aangawoota olaanoo aangoorraa gaggeeffamaniif gaggeessaa godhanii ture. Obbo Taakkalaan addatti yaada BBCf kennaniin barnootaaf gara Ameerikaa akka imalan himanii turan. Siyaasa Itoophiyaatti kan amma duraa caalaa jabaa fi dandamataa ta'ee deebi'uun koo shakkii hin qabus jedhan. Barataa sadarkaa lammaffaa fi yuunivarsiitii wayita turan irraa qabee nama siyaasaa naannoo isaaniitti beekamtii guddaa qabu Profeesar Mararaa deeggaraa kan turan obbo Taakkalaan miseensa dhaaba siyaasaa OPDO kan ta'an bara 2006tti. Dureewwan amantii Phaaphaastota muuduu ibsanii fi manni amantaa Ortodoksii ammoo ofirra dhowwuu ibsee guyyoota dabran abbootii amantaa bakka ramadamanitti geggeessuu ibsan. Gamkaaniin Bataskaan Jimmaa fi Finfinnee dabalatee geggeessitoonni amantichaa hidhamanii akka turan ibsan. Paatriyaarkii mana amantichaa Abbuun Maatiyas ibsgaaf dilbata kennaniin mootummaan nagaana hin boorofnee fi dhiigii kiristaanotaa hin dhangalaane eegumsi akka taasifamuuf gaafatan. Taateema kiristaana keessatti deemaa jiruun rakkoo nageenyaa hin uumamne sodaatamee fi mootummaan uma irraatti hin dubban kanaani gam lamaaninuu himannaan ka'e. Malaka Hiwot Qomoos Abbaa Waldaa Iyyasuus Seefuu Galataa waan gamman kiristaana jiru akkanaan dubbata. Akkuma jiruun bakka adda addaatti sirriidhaan salfii baasaa jiru. Warra kiristaanaa gaafii adda addaa gaafachaa jiru. Eenyu daggaftan jechaa jiru. Maal jechuudha kun?
Uummanni bakka jirutti akka seenaa ofii beekee akka tajaajilan arganne godhaa jiru. Akka waaqa ofii faarfanne godhaa jiru. Eenyu abuna Saayiroos waliin dhaabbatta immoo qulqulluu Sinodoos waliin dhaabbattan jechaa filadhaa jechaanii sirriitti kun sodaachisaa jiru. Amboo keessatti keessattuu Walisoo keessatti baajaajiidhaan salfii bahanii ummata kiristaanaa hundumaa cinqisiisaa jiran maalidhaafi kunan ta'u. Biyya kana keessa nageenya yoo jiraate mootummaan yoo jiraate tokkummaan yoo jiraate akkamitti akkan hojjetama. Uummanni mirga ofiitiin waan barbaade amanuu hin danda'a miti akka mootummaan seerri mootummaan jedhutti. Kana darbanii sirriidhaan nu gargaaraa hooni waliin hin dhaabbanne biyya kanaas hin buqqisna biyya kanaas hin ariina maaliif jedhama akkan. Kanaaf ammas lubbuun namaa odoo hin darbiin waa'ee kun akka eegumsa qabu argatu. Borus immoo xalayaa mootummaa akka federaalattis gaafachaa jirra. Akka kana nurraa dhaabu xalayaa galchaa jirra hunduma bira. Hoo xalayaan kunis deebiin arganne borus addunyaa kanarra jiru hunduu akka nu argu rakkoo keenya akka ibsinu hiriira siin baana jechuudha. Deebii mootummaa gaafannee yoo deebii nuu kennuu baate. Lamaan keessaa tokko filadhaa kan jedhe eenyudha. Warri amantaa adda addaa warri abbaa qabeenyaa lolaafiin bilbilanii kun akkanatti rakkachaa jirra. Eenyu filadhaa nuun jechaa jiru. Bakka deemnu dhabneera jechaa jiru. Nu bilbilanii nutti himaa jiru. Hordoftoota amantichaatu nutti bilbilanii. Warri amantaa kana gaggeessaa jiranis warri amantaas of amanaa jiranis bilbilanii rakkoo keessa akka jiran. Waa'ee sochii adda addaa akka irratti godhaa jiran. Gamkaaniin dureewwan amantii torbaan dura seera amantichaa hin cabsine jedhanii Phaaphaasii muudanii fi murtee qulqulluu Sinodoosaa kan fuudhan ibsanii qaamotii rakkoo uumuuf socho'an jiru jechuun himatu. Barsiisa Diyaaqoon Dani'el Caalaa Agiyoonaa Naqamtee Gimbii fi Dambidoolotti abbootiin amantaa simatamuu fi kunis akka itti fufuu ibsan. Hireen dureewwan amantii kanaan dura mana kiristaanaatiin achitti ramadamanii ammaatti ifaa miti. Ammayyuu itaanaa Diyaaqoon Dani'el maaltu isan qunnamee jedhee gaafate. Imala kanarratti namoonni akkas namoota gurmeessuudhaan fakkeenyaaf uummanni otoo hin fedhiin callisuudhaan Jimma irratti uummata kibbaa irrattis iddoo tokko tokkotti abboonni nu bira jiranii fi uummanni yogguu kominikeetii wal godhu haala gaariidhaan garuu dirqisiisanii akkas gochaa jiran. Fakkeenyaaf amma Asallaa irratti namoota qindeessuudhaan wanta kana mormuu qabdu jechuudhaan fedhii uummataa malee qaamumti muraasni wayii wal gurmeessuudhaan wanta akkanaafaa akka gochaa jiran dhiyootti dhagaa jirra. Uummanni kuuwwanis akka didee እንደውም baajaajii minaaminaan akka ba'anii dubbatamaa ture garuu wanta kana kan simannu jedhanii har'a bahuudhaaf turanii akka didanii kan nageenye. Amma maali amma akka argaa jirrutti adeemsi keessan kun kan egaa walimannaan jira bitaa mirgaadhaan rakkoo nageenya uumaa jira akkasii. Hanga ammaatti rakkoo nageenyaa wanti uume tokko hin jiru. Maaliidhaaf akkuma argite Naqamte irrattis Dambidooloo irrattis Amboo kaasee haga Dambidooloo ga'aa jiranitti uummanni ofiisaatiin homtuyyuu ba'aa otoo hin jedhin ofiisaatii baanaree hojjisiisee simannaa akka godhaa jiru argitee jirta. Dabbabaayii minaamina miidhagsee jechuudha. Kuni rakkoo uummataa nuti uumaa jirru otoo hin taane warri kun akka wanta kana mormuudhaan humni xiqqoon wayii wanta kana mormuudhaan sana booda nagaan akka boora'u gochuudhaaf dadhabaa jiru malee akkuma argite uummanni kun hundi uummanni ragaadha. Amma qulqulluun Sinodoosii dureewwan amantii kan irratti dhorkaa keessee gareen Abuna Saawiroos immoo dhimma kana akkan fudhanne ibseera. Wanni bitaa mirga dhagaa jiru inuma jira. Araarri wayi eegalame jira waan akkasii wanni qabatamaa ta'e. Namoonni nufu wanti isaan dhufanii yogguu dhufanii too gaaffii kana nu gaafatanii nu kan araara kana dubbatanii wanta amma gootan kana dhiisaatii isin abboonni sadan qofti deebi'aayi jechaati kan jiranii akka deebi'anii fi abboonni kun sadan kuuwwan immoo alatti akka hafaniidhaaf. Kanaaf amma qaamni tokko